biyya keessaaf biyya alaa Oromiyaa fi Itoophiyaa kutaalee addunyaa bakka gargara ciiftanii karaa Feesbuukii, yuutuubii akkasumas televezyiinii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork yaasaatiin kan daawwachuu jirtan jaalatamtoota keenya kabajamoo guyyaa har'aallee qophii keenya odeessaaleetiin walitti deebina jirra. Qophii har'aa an guyyoo waariyoo Abrahaam Birruutiif yoo ingdaatsa waliin toora. Har'aaf ajandaalee gargaraa ka Oromiyaa, Itoophiyaa akkasumas addunyaa ilaallatan bal'inaan irra dubbachuuf jirra. Waliin tura. Jalqaba irratti Kiraamuu Lixa Oromiyaa Wallaggaatti mallaa Wallagga baa keessatti gareen finxaalayyaa Amaaraa uummata nagaa gooluu jiraachuu isaanii dhageenye armi irratti maatii hedduun sababa kanaan ijjeeffamuu dhageenye jirra kan irra dubbanna. Itti aansinee ye'uun. Tole galatoomii guyyoo gama kamiraatiin referendamiin tokko dhiheenya geggeeffamee ture gama kibba lixa Itoophiyaatti jechuudha. Godinaaleen naannoo kibbaa jalatti hammatamanii turan 5-6 tokko walitti dhufanii naannoo uummachuudhaaf walii galuu wal qabate. Referendamiin geggeeffameen isa immoo naannoon haaraan 11ffaan Itoophiyaatti dabalamuu dhageenye jirra. Waan kanarraallee hin dubbanna. Abrahaam. Haleellaan mootummaan giddugaleessaa humnoota Tigraay irratti jalqabe ituufee jira. Haleellaa guyyaa lammeessooti jedhani warri Tigraay. Haleellaan kun gara torban darbe keessaa ka'e galallee hin himama. Waa'ee haleellaa sanaa hin haasofnaa karaa biraatiin immoo pirezidantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaataa barreessaa waraana dhaabbata mootummoota gamtoomanii wajjin wal arganii waa'ee siyaasaa Itoophiyaa irratti mari'achuu isaanii odeessi bahee jira san irratti sinaasoo. Kan qofaa miti hojjettuun olaantuun hooggantuun olaantuun dhaabbata baqattoota addunyaa International Organization for Migration Itoophiyaa irratti hojjettu yeroo fi dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin hojiirra akka boqonnaa baatu godhamtee jirti dhimma kanaan wal qabatee yaada Itoophiyaa irra kenniteef kan tolchanii Itoophiyaan karaa dubbii himtuu muummichi ministeeraa Bileeni Suyyum tiin irra dubbattee jirti talle irraa asomna tan qofaa miti UK United Kingdom imbaasiin isii Finfinnee jiru Itoophiyaa ilaalchisuun travel ban yookaan sochii wayii gura jira deebisa ammoo fuul Facebook irratti sochii waan gurri hin qabne dubbii waliin dha'ee jira maaltu mudata shororkeessummaan illee mudachuu mala waan jedhu akeekkachiisa dabarse. Akkas halle irraa asomna lixa Oromiyaa Wallaggaan itti keeyyannaa lixa Oromiyaa akkasumas kibbii jiddu galeessaaf naannoo Beenishaangumuz naannoleen Itoophiyaa waggoota 3 dabraniif waan hedduu dabran bakki namni itti dhumat bakki namni itti jireenya qiyaamaa arge agamma wanni sun hin dhaaban mootummaan haaraan eegundaa'e torbaan lakkoofsiisee jira ministeer deeta ministeera qaamoleen gargaraa aangoo argachuu jiru taatullee mootummaan haaraan dhufu waan adda waan fedhin qabu kanaan wal qabatee lixa Oromiyaatti namooti hedduun finxaalayyaa Amaaraatiin dhumachuu dhageen ye'uun ingidaa naannoo sun gubbaa waan dhufteef waan achi jirame nutti. Egaa naannoo sana waan dhufeef osoo hin taane odeeffannoodhumaan gara sirraa argadhe irraa waa tokko siniif qooduu fi Wallagga bahaa aanaa Kiiramuu fi aanaalee ollaa sanaa kan keessumaa naannoo Amaaraatiin waldaan geessanitti egaa waldhabbeen yeroo garagaraatti mudataa tureera gochoonni suukanneessoon garagaraa hawaasa garas jiraatu keessumaa humnoota finxaalayyaa Amaaraa naannoo Amaaraarraa bobbaafamaniin irratti raawwatamaa tureera nageenyi hawaasichaa goolamaa jeeqamaa onkuramaa tureera yeroo dheeraadhaa fi lubbuun namoota hedduu gaaga'amaa tureera. Tibban ammoo gochi kun haala hammaataa haala suukanneessaadhaan itti fufee jiraachuudha odeeffannoon jiraattotaa fi qaamolee garaagaraa irraa arganne kan inni mul'isu odeeffannoon qabuun aanaa Kiiramuu magaalota kanneen akka Haroo jedhamanitti guyyaa kaleessaa dheengaddaa akkasumas gidduu kana gochoota humnoonni finxaalayyaa Amaaraa milishaan Amaaraa faannoon Amaaraa qaama mootummaatu hidhachiisee bobbaasee jechuudhaan jiraattonni kan isaanii nuuf ibsaa jiranii kan qaamni mootummaa hidhachiisee bobbaasuuf sababaan isaa immoo naannoo sana waraanni bilisummaa Oromoos ni socho'a waraana bilisummaa Oromoo akka haleelaniif jedhee qaamolee mootummaan naannoo Amaaraa akkasumas harki mootummaa federaalaas kan biroonis keessa jira jechuudhaan kan kaasan jiraattonni hidhachiisee bobba'een lubbuu yoo xiqqaate lubbuun namoota 20 gaaga'amee jira haga odeeffannoon kun nu qaqqabetti. Haala suukanneessaadhaan namoonni kunniin daa'ima osoo hin hafin maanguddoo osoo hin hafin kan isaanii ajjeefamanii jiran dhalattoonni Oromoo addatti fo'amanii jechuudha. Gandoota kanneen gandoota akka Haroo kana keessa irra jireessaan dhalattoota Amaaraatu jiraataadha jechuudhaan namoonni garasii kan isaanii naaf kaasanii dhalattoonni Oromoonumaa lakkoofsaan muraasadha. Kiiramuun egaa Wallagga keessatti argamti Wallagga bahaa keessatti Naqamtee irraa fageenya kiiloomeetira 150 akkasi kan isheen fagaattu gara boodaatti sagalee illee isin
dhageessisna taatee mudatee wal qabate egaa humnoonni kunniin irra deddeebiidhaan gocha naannoo sanatti raawwataniin lubbuun namoota nagaa guyyaadhaa gara guyyaatti gaaga'amaa jiraachuu uummanni buqqaafamaa jiraachuu qabeenyi isaa barbadaa'aa jiraachuu kanadha odeeffannoon ana bira jiru. Ayyeeyoo na dogara Abrahaamin dabarree naannoon tun naannoo warraa waldaan geessitu uummata Oromoo achi keessa jirti jiraachuu nuti reefu yoon ingida achi dhufechuu miilaan achi dhufa don ta'in dhalooti waan achi taatee fi waan naannoo sunitti moorkee beeta lixa Oromiyaa sentraalota Abrahaam yookaan bakka gargaraa bakki dhiyaan irra odeeffannoo argana waan taateef mee kanaan wal qabatee warri nam fixuun qaamoleen kun qaamolee finxaalayyaa Amaaraa ta'uu dubbatama ragaan adda argatti jira waan kanaan wal qabate. Ragaan adda yeroo garagaraatti hawaasni achirraa nuun ga'aa ture humnoota kanneen keessumaa yeroo Asaaminoo Tsiggeefaa humnoota finxaalayyaa Amaaraa addatti leenjisanii uummata Walloo irratti uummata Beenishaangul Gumuz uummata Matakkal irratti bobbaasaa turanitti kaayyoon isaanii inni tokko uummata Oromoo kara Wallaggaatiin jirus humna kana bobbaasanii ittiin cabsuudhaaf sochii taasifamaa ture kanaan dura viidiyoodhaan ragaaleen garaagaraa nu qaqqabaa turaniiru gocha amma mudate kana tibbana mudataa jiru kana laalchisuudhaan har'a riippoortarri keenya Faayizaa Eliyaas nama tokko dubbistee turte garasi mee gocha sana afaan keenya irraa dhaga'urra warruma gochi kun irratti raawwatame irraa dhageenye yoo deebine wayya jedhee yaada. Aanaan jedhamu godina Wallaggaa magaalaa Naqamtee irraa kiiloomeetira 150 ol kan ishee fagaattee jirtu. Aanaa kana keessatti uummanni finxaalayyuu uummata karaa magaalaa Buree jedhamu garuudhaan uummata Oromoo baay'ee qalamee jiru. Uummata harka tuullaa badii tokko malee humni achirraa jiru humna mootummaa wajjin wal ta'uudhaan oomishanii balleessina kan jedhuudhaan mootummaan kan inni karaa sana uummata warra faannoo Jimbo Sabaatti kan jiran kan inni galchee jiru. Kanarraan kan ka'e immoo mana tokko keessatti yoo xiqqaate maatii amma namni kalamee namni du'ee jiru nama 20 irra ga'ee jira jedhanii jiran jiru namoonni keenya achi baqatanii dhufanii gara magaalaa Naqamtee jiru guyyaa kaleessaa hin duratti mana tokko keessatti daa'ima waggaa 7 fa'aadhaan qalamee jaarsa waggaa baqachuu kan hin dandeenye keessaa ba'uu kan hin dandeenye dhukkubsatee illee siree irra ciisu bakka dhukkubsatee jirutti kan inni qalame nama waggaa umuriin isaa nama waggaa dubartii waggaa 50 waggaa 40 achi tokko keessa yoo xiqqaate nama 13dha kan deemgadda qalamti. Baay'een isaanii namoota 20 ol ta'u kan butamanii jiran immoo namoota lama amma eessa buutee isaanii kan hin beekamne akkamatti qaamaan kan lubbuun kan fuudhame jechuudha. Maatii warra olaanii cimaa fa'aa kan jedhaman namoota 13dha maatiin tokko bakka tokkotti kan qaamanii kan bulani kanneen akka Taaffasaa Dabaloo fi haadha manaasaa mana tokko keessatti kan isaan qalamanii kanneen akka Makkadaa Hundarraa fi haadha manaasaa akkasuma mana tokko keessatti kan isaan qalamanii kanneen biroo kan butaman immoo obbo Galataa Wiirtuu kan jedhamanii fi Usuma kan jedhaman amma butamanii kan isaan jiran eessa akka kan jiran hin beekamu kanneen biroo immoo Litichee fi haadha manaasaa waliin wal faana isaanii butamanii kan isaan jiranii amma irratti har'a manni namaa gubataa jira obsoo duukaa kan Oromoon kee bakatee mana isaa gubaa jiru manni jireenyaallee gubataa jira qabeenya achi keessa jirullee Oromoo waa tokko irraa fudhatee bahee hin qabu sirnaa waalta gaggeessu eenyutu achi deemee gaggeessu namni jira hin jiru bareeda kan bakkeetti nyaataa jiru reeffa isaanii. Akkuma dhageettanitti uummati rakkoo jajjabdu akkana kee jira sa'aatii ammaatti addunyaan bakki rakkoo guddoon kaaba Itoophiyaa Tigraay jettee addunyaan irra xiyyeeffattullee kutaa Oromiyaa bakka gargaraa akkasumas Gumuuz uummata kibbaa bakka hedduu keessatti uummati dhumachuu jira. Haala kanaan ammoo piroojeektii jajjabduu nam fixuu kana ethnic cleansing adda dureen tolchuu jira mootummaa biltsiginnaatii fi garee finxaalayyaa Amaaraa ta'uu dubbatama. Kan qofaa miti Gumuuz keessallee yeroo baay'ee deddeebiin namni naannoo Matakkalee dhumachuu Abiraan Birruu yeroo baay'ee achi odeeffannoo waan qabduu fi mee wanni kun maaliif ta'e nam fixuun kunin haroora akkami? Amma kiramuu keessa irra deddeebiin namni dhumaa ture yuunee faana quba qabna ture waan kana irra deddeebiin dhagaa turre dhumaatii miilanaa kana dursee miidiyaaleen afaan Amaariffaa dubbatan baay'een Amaarri naannoo kanatti ajjeefameera ka jedhu odeessaa baasaa turani. Akkasumatti odeessa karaa miidiyaa hawaasaa fi karaa televezyiinii dubbataa turanii garuu ragaa qabatamaa isaanii baasanii dhagarre miidiyaa akka Itoo 360 guyyaa 2-3 dura dhagaan ture naannoo sanatti egaa qaamni isaanii mataan oneekshanee waan jedhu kana guyyaa tokko keessatti namooti 20 dhumanii amma Oromoon 13 bifa sukkanneessaan gara arma dura baay'ee miidiyaa irratti jechuma kana qalamuu waan jedhu kanallee saalfanna ture beekta value media jecha itti fayyadamnullee filanna ture. Haalli amma Itoophiyaa keessatti deemaa jiru garuu baay'ee waan qaanfachiisa waan dhaloota takko keessatti dhagaameen beeyne achi arma dura jechuudha. Humnoonni Amaaraa kunneen basically naannoon aanaa kiramuu kun Wallagga Bahaa keessatti argama naannoo Gojjaamiin waldaangeessa mootummaa naannoo Amaaraa wajjiniini. Irra deddeebiin rakkoo wal fakkaatan naannoo kanatti uumamaa ture humnoota finxaaliyyaa Amaaraa kanaanii amalli humnoonni kunneen ittiin beekaman tokko maali? Daa'imman ajjeesuu, haawwan qaluu,
manguddoota ajjeesu beektaa humnooti kunneen onnee ittiin warra hidhatee loluu hin qaban. Gara caalaa gumuzii keessatti kan raawwatamaa ture namoota nagaa fixu siviiliyaanii jimlaan mardar gochuu slootar gochuu qaluu waan akkasiiti kan dhagaa turre wanni aanaa kiiramu keessatti raawwates kanumadha haleellaa wal fakkaatan immoo irra deddeebiin naannoo kana dhagaa turre ajjechaa qofa osoo hin taane namooti dhibbaan lakkaa'aman buqqa'anii jiran tibbana jechuudha akkuma gabaasa galee kanarraa dhageessan jechuudha kuni guyyoon akka kaafte mootummaa haaraatu hundeeffamee jedhama garuu wanni jijjiirame hin jiru kareessa waggoota sadan darban sirnichi konfliktii oomishuudhaan biyya bulchaa kan ture. Tokko konfliktii oomishuudhaan walitti bu'iinsa uummataa, walitti bu'iinsa sabaa, walitti bu'iinsa eenyummaa garaagaraa karaa amantaa namni walitti bu'ee sirnichi akka gammaduutti yaaduun jalqabe aniyyuu mataan kootiin. Kabiraa immoo burjaajii fakkeenyaaf amma Oromoon Oneeg yookiin waraanni bilisummaa Oromoo nama ajjeese jedha. Humnooti finxaaleeyyii Amaaraa immoo asii saba biraa ajjeesan jedhanii burjaajuma akkanaa keessa darbaa dhufne waggoota sadan darban. Kanaaf amala sirnichaa tokko burjaajii modus operandi jedhanii warri saayinsii siyaasaa kan. Burjaajiidhaan biyya bulchaa asgaanii kabiraa immoo konflikt interprenerii ta'anii jiran beektaa walitti bu'iinsa oomishaatuma asgaa. Yeroo baay'ee waan kana irra dubbachaa turre kun piroojeektii gurguddoo lama mootummaan Itoophiyaan ammaan tan saate amma mootummaan sirni biltsiginnaa Abiy Ahmed garee shiftaa wayyaanii waliin tolchatu OPDO fadiigee itti jira keessa tokko conflict entrepreneurship maaliif kan tolchan yaada Abrahaam Yer kana irra kaawwanni kan tolchaniif sabab gurguddoo lama qaban tokkoffaa saate ammaatti piroojeektii hojjechuu hin danda'an baajat piroojeektii dhuuf maqaa nageenyaatiin hatuuf saamuuf uummata gaagaa'uuf lamaffaa terrorism the form of cruelty yakka gurguddaa addunyaa irratti nam sodaachisa kanam shook godha hak namooti confidence hin chochoon hak namooti mirgi isaanii hin gaafan hak namoonni eenyummaa isaaniitiif lol tolchan kan apply tolchan uummata agarsiisuuf uummata terrorize tolchu terrorism jechuun sodaachisu baay'ee qawwee qofaan namni sodaachisan midhaan iyyuu terrorize godha midhaan ati nyaattu yoo gara keessa seenanii gara keessatti stabil ta'uu dadhaban terrorism jechuun ni dandeenya jechuun sirnaan biltsiginnaan harka qabu hojii warra guddoon terrorism akkanaati. Piroojeektii gurguddoon armaan dura irra dubban kaan lamaatti Itoophiyaa keessatti apply godhamuu jira. Durii bara wayyaanee keessatti qaaddi guddadhi piroojeektii guddaa tokko qabna. Grand Ethiopia Renaissance Dam. Amma piroojeektiin gurguddoon Itoophiyaan harka qabdu piroojeektii lama. Tokko sirni finxaaleeyyummaa Amaaraa haa alaabaa tokkitti Great Ethiopia ijaaru lammeessoo sirna nugusaawii or imperial system deebi'uu jiraachu sirna kan keessatti uumotii warri constitution ammaan tana diqqoo defend godhuuf yaalan warri federalizimiitti aman warri eenyummaa isaaniitiif gati baasuuf qophaa'an cufti sababitti jeefamuu jiran kee jiranii jechuudha amma akka diinaatti warroota amma isaan muudan falaale Biraanuu Naggaa afaan fudhachuu danda'e Biraanuu Naggaa jalqaba irratti miitingi jalqaba uummata waliin godhiise minister of education ajandaan isa jalqaba kan ni qabate dhuuf maali sabummaa yookaan eenyummaa irratti xiyyeeffannee balleessinaa jedhee kana am namni sabummaa jedhaniin yoo maqaan finxaalessummaa jedhamu yeroo kamillee bara wayyaanee keessa xabbaab inna zaranyaadhaan zaranyaan gaafas Oromoo xabbaabiin gaafas Oromoo kaan ammoo timkatanyaan amaartutti amma timkatanyaan dhageettu timkatanyaan dhageettu ajandaan guddaan eenyu sabboonummaa Oromoo cabsuuf karoor jiru jechuudha sabboonummaa Oromoo kan keessa eentu dursee rukutamee wateettee lixa Oromiyaati gaaf nuun cuftiin dammaqin hundi keenya itti gaafatamummaa sammuu kanu qabaan gaaf warri kun sirni biltsiginnaa kun wallaggaa yookaan lixa Oromiyaa irratti xiyyeeffate xuyyuur cufa fayyadamee jira xuyyuur yookaan helikoophtar fayyadamee kam Tigiraa keessa fayyadam uummata wallaggaa goola ture ijjeessa ture maatii buqqisa ture uummata saama ture uummati qabeenya nagas beekamsuun nyaatamee aduu namni tokko hin beekin waraana kun kibba Oromiyaa kuruphate jechuudha waraanni Tigiraa kun dhufe dubbii qabbaneessa dubbiin itti jabaachuu baatte the master planning warra guddoo master planning duu itaan Finfinnee irra kaanii naannoo magaal Finfinnee marsit godhan kan jaaru economy zone master planning marslamaffaa kan maanta sirna biyya madarka qab Oromoo lafisa irra dhabamsiisuu jechuudha kanaaf kan namni ajandaa bocee lafkaay Abiy Ahmed yookaan sirni biltsiginnaa OPDO hammoo execute godhe hojii oolchuu jiru finxaaleeyyii Amaaraati yoo itti dabre. Egaa wanna kana keessa adda durummaadhaan qaamni mootummaa qooda fudhachuu kan si argisiisu amma gochoonni kiiramuu keessatti ta'an amma maatii tokko keessa hortee maatii tokko keessa nama 13dha kan bifa kanaan bifa dubbachuuf iyyuu nutti ulfaatame gocha isaan raawwatan akka horii qalaniiti kan isaan ajjeesan daa'imarraa kaasee hanga maanguddootti
maatii miseensa maatii tokko keessa nama 13tu dhumeedha kan isaan nuun jedhanii jiraattonni haga nama 20 kan lubbuudhaan darbe sunuu haga kaleessaatti egaa sana asitti wanta ta'aa jiru odeeffannoo qabnu yeroo gochi kun hundumti ta'utti namni eenyummaa isaatiin fo'amee yeroo bifa kanaan ajjeefamutti qaamni Oromiyaan bulcha jedhu afaan hin saaqanne beekte wanni tokko inni dubbate hin jiru yeroo qaamni biraa naannoo biraarraa seenee bifa kanaan uummata qeesaarratti akka horiitti obbaasu kanatti homaa tokko hin dubbanne kana jechuun qaamumti Oromiyaan bulcha jedhu summataan isaayyuu qaama gocha kanaa ta'uudha kan inni sitti mul'isu kaleessas diinni kan daangaas cabsisiisaa ture kan uummata kanas ficcisiisaa ture kan uummata kanas diinoomfatee irratti bobbaasaa ture akkati amma jette kanatti irratti bobbaasaa ture OPDOdha har'as kan gocha kana raawwataa jiru adda durummaadhumaan OPDOdha jechuu dandeenya sababni isaas qaama aangoo irra jiruuf irra jireessaan kan mataarra jiru OPDOdha wanna ta'eefi jechuudha diinni uummata kana kaleessas OPDO ture har'as OPDO ta'uu isaati kan inni sitti mul'isu gochi kiiramuu keessatti ta'aa jiru Wallagga Bahaa aanaalee naannoo kiiramuu keessatti ta'aa jiru jechuudha. Wanni kun dogoggoraan raawwatee yookiin tasaa qaamoleen wayii hidhatanii dhufanii jumlaadhaan nama fixanii jettee ibsuu waan hin dandeenye baay'ee maaliif beektaa waan armaan dura turerraa waa barachuu dandeenyu jira Matakkal keessatti yeroo humnoonni Amaaraa kun hin seeniin uummati nagumaan jiraata baay'ee even humnooti hidhatan kan naannoo Beenishaangul Gumuz keessa socho'an warri Beenishaangul Gumuz rebel groupii wayii hin jiran isaanuu bakka jiranitti uummati Gumuzii uummati Oromoo Matakkal keessa jiru nagumaan jiraata deebitee dhuftee naannoo kanatti amma kiiramuu keessatti yeroo humnoonni kunneen garana bobba'ani kan nagaan nabamee uummanni wal fixu kanaafu warra kana dhaabsisuun immoo hin danda'a mootummaan federaalaa mootummaan naannoo Amaaraa even mootummaan federaalaa humnoota Amaaraa ajajuu hin danda'a akka garaasaa hidhee yaada federaalaa fi Amaaraa dhiisu Oromiyaan bulcha qaamni jedhu amma gocha uummatanni bulchu irratti raawwatamu kana difendi gochuudhaaf maal godhee jira irraa ittisuudhaaf yaaliin inni taasise jira irraa ittisuuf yaaliin taasisne taanaan asis qaama gocha sanaati fedhii qabuu jechuudha waraanni kun akka itti fufu walitti bu'iinsa akka jiraatu fedhii qabuu jechuudha wanni kun si agarsiisu humnoota kanneen humna hidhatee gurmaa'ee organize ta'ee naannoodhaan bobba'aa jiru mootummaa naannoo Amaaraatiin bobba'aa jiru kanaaf fedhiin mootummaa federaalaa akka keessa jiru kan hubattu leesanii armaan dura ta'aa turanirraa kaateeti kana kabiraa wanni kun garamitti nu geessaa mootummaan minimum hojiin ijoon mootummaa nagaa kabachiisu uummati nagaan bobba'ee nagadatee qotatee hojii hawaasummaa hojii dinagdee hojii siyaasaa dalaggatee akka galudha minimum hojii kana hojjechuu hin dandeenye jechuun mootummaan akka gareetti akka institutionii mootummaa biyya bulchuu tokkootti finally humnoonni kunneen amma wannoon konfidensiin isaanii as humnooti Amaaraa jettu kun bakka hundumatti ijaaramanii daangaa jiran hundumarratti daangaa waliin qaban for your information naannoon nagaa qabu naannoo Amaaraa wajjin waliin daangeessine amma Itoophiyaa keessatti kanaaf full-fledged civil war itti deemaa jirra jechuudha biyyaan. Abrahaam yeroo baay'ee istiin Itoophiyaa kan keessa yoo dubbifte jaarraa 15ffaa 16ffaa keessatti Oromo expansion jedhanii wabarreessan jaarraa 16ffaa keessatti ka Boorana mattoo mulu Itoophiyaa warraru. Mulu Itoophiyaa warraru gaafasi warri gaafas expansion sun kee godhe pastoralist waan jedhaniif ka Boorana mattoo kan ground madwalaa bunaanno suni kan jedhanii ajanda uma writers sochi warra akka barbaadetti barreessuu danda'an garuu maal taseeta Itoophiyaa keessatti the religion extremist warredha nam finxaaleeyyiin amantaa warredhaniin kan bombi darbatana bijjees khamaani nam tolchu by the way yeroo baay'ee miidiyaalee westerni kun finxaaleeyyii amantaa muslima ol khaasanii dubbatan malee finxaaleeyyiin amantaa bakka cuf jirti ortodoksii illee kee jirti protestaantii illee kee jirti fakkeenya Toomaas Koonyi namedhaan fan beekta finxaalees amantaati ninu finxaaleeyyooti hojii akkamii fayyadamti seeta nami jeesu ak exclusionii fayyadama excuse godhanii fayyadam nam fixu nami jeesu bombi darbachuu maal jedhanii namoota karaa kan kee gubbaa dhaabate amantaa tan kabachiisuuf balleessuu qabnaa filosoofiidhaan qabatanii dhufan akkuma armaan dura irra dubban warri amma bilisiginnaa kun prosperity gospeliin filosoofii amantaa irra dhufte ta siyaasaa walitti makamte Machiavellian uji seexanaati let me be clear uji seexanaati gocha kan keessa maal godhan warri uji seexanaa kan keessa gara jajjabaa filachuu jalqaban very aramaneetini warri afaan Itoophiyaa kun dubbatu war gara jabeeyya kana filata war gara jabeeyya kana kun maal godhani facilitate watolchani facilitationii warri midhaasee fi constitutional violation heeri biyyatti a supreme law of the land kainuun addunyaan ittiin bultu kan biyyatti tokko ittiin bultu constitution heer echuun seer hunda oliiti
Muummichi ministeeraaleen ittiin bulu, pirezidaantiilleen ittiin bulu, abbaan gadaalleen ittiin bulu, qeessiif sheekilleen ittiin bulu. Seerri sun maal godhan undermine godhanii waraqata man fincaanii tolchanii jechuudha. Kabaji dhabsiisanii waan seerri sun jedhu cufayyuu undermine tolchanii ajanda dhibi fidan. Waan kan tolchuuf recruitment exclusion warri itti fayyadan maal seeta maqaa tokko baasanii dhaadheessan. This is politics. Maqaan dhaadheessan kun Itoophiyaa. Miyaardhaan waan ajaa'iba sitti ma ani nama Keeniyaa ture nama anfuul beekariyyaa Keeniyaa ture qawaan Itoophiyaan been kalamummaa Itoophiyaan qab qaammaan tan baandira Itoophiyaa profile godhate Itoophiyaa faarsa arge. Kaadire godhan gande keessatti qabalee wayii mooyyelee bulchadhaniini suniif akkan tolchaa jechuudha. Amma maal ta'e Itoophiyaan exclusion taate jechuudha. Kanaaf maal tolchan seeta garee baanda jennuun ijaarratan isteejin ittaan baandaan kun warra akkam seeta Amara keessanan filatanii Oromoo keessanan filatanii Maanii keessanan filatanii birriin kennanii birriin mata duuchanii lubbuu namaatiif warri kun gatiin qabu jechuudha. Hattuu beekumsi hin qabdu warra dandeettii hin qabdu beekumsi hin qabdu namummaa hin qabdu warra already harki isaanii dhiiga. Raga waliin itti kennan bar wayyaan illee nam fixa turtanii nam ijjeessa turtanii hata turtanii saama turtanii am yoo gad baatanii nu Oromoo tanillee namni isaan fudhatin jiru nu waliin hojjedha. Kunu jimaa fiyaati waligalte kanarratti hundoofte gareen tun maal ajaaj gubbarra dabru cufayyuu ekskuut godhu maal goot nam fixi jechuuf duubatti hin deebitu nam ijjeessuuf wannam Wallaggaa Oromiyaa kutaalee hunda jechuu dandeenye Oromiyaa keessa bakka namitti duutti hin jirtu bakka garii tammoo dhufanii madhamaati balleessuun kun seena biyya Itoophiyaa keessatti yeroo tokko amma ajaa'ibna taate bar Minilikuma akkam balaaleffannee waan isaa asoomna kan khasiida isa jissuuf Oromoon cufti reef ekhragan diblamaan durdoot Oromoon itti baart kana bar Minilikillee waan akkana waan taatnatti hin fakka agistiri qub qabnu tajjo maatii tokko keessa nam kudhan isa jijjeessu jechuun yakka gamgaa ta'e walumaan beenna kanaafu duguugi sanyii Ameerikaan Tigraay keessa jetti sun practically Oromiyaa keessa laaluu jirra wanni kiraamu yookaan Wallaggi bahaa ta'e sunumaa jechuu danda'ani. Eega gochoonni akkasii kun ammas dhaabbataan jiraniitu fiinsaan raawwatamaa jiru Oromoon kuma quba wal qabu qaba beekte amma uummanni gara sana jiru kan dhalattoonni saba biroo aanaalee kiiramuu haroolimuu maal jedhaman kana keessa jiraatanii hidhatanii hidhannoo qabudha hidhannoo isaaniitti namni itti hin bu'u qaamni mootummaas isaaniitti hin bu'u eenyuyyuu dhaqee mandara isaanii keessallee darbuun hin danda'amu jechuudhaan kan namoonni garasi odeeffannoo nuungaa turan viidiyoo tokko kanaan dura yaadattu yoo ta'e dhalattoota Oromoo lamatu ganda naannoo sanaa keessa osoo darbaa jiranii dargaggoo ola deemtuudha beekte dhalattoota Oromoo sadii dargaggoota ola deemtu ijoollee waggaa umurii 20 gadeeti. Ijoolleen kuni karaa deemaa jirti hojii barbaacha deemaa osoo isheen jirtuu qabanii qaama poolisii Oromiyaa dhuma jedhamu itti waamanii shaneedha iggadalulli jedhanii kan isaan irratti gaafataa turan sun gochi sun amma naannoo sana ijoolleen kun hojii dhabiyyiidha hojii barbaachadha kan isheen deemaa turte naannoo sanattidha gochi kun kan raawwatame. Naannoo sana keessa olaantummaa kan qabu olaantummaa kan gonfatee jiru qaama bakka biraadhaa dhufee achirra qubatee jirudha jechuudha. Uummanni Oromoo akka hin hidhanne taasifamee jira. Hidhannoo dhumtinni dhoksaadhaan qabullee irraa hiiksifamee diinaaf saaxilamee bifa kanaan yeroodhaan dhiigaa boo'aa jira. Qeensaa gubataa minaansaa ooyiruu irratti gubataa akka kanaanidha kan dararamaa jiru. Sababa sanaaf Oromoon quba wal qabaachuu yoo danda'e irraan kana fe'an qaamni biyya bulchu sirni kun intiksa jedhee yaadu inuma kan obbaasaa jiru suyyuu isaanuma jedheetanii kan ilaalu magaalee tokko gochoonni Oromiyaa keessatti ta'aa jiran baay'een isaanii gocha kan dabalatee sadarkaa duguggaa sanyiitti gocha ibsamuu danda'an maatii tokko nama 13 guyyaa tokkotti obbaasuu jechuun hawwan obbaasuu jechuun daa'imman waa'ee diinummaa fi michummaa hin beekne guyyaa tokkotti balleessuu jechuun qa'ee gubuu jechuun qabeenya lafarra jiru gariin saamanit gariin gubuu jechuun it is ethnic cleansing by the genocide fi ethnic cleansing waan jedhan waanuma akka kanaatiin ibsamu Oromoon kan baruu qabu irra deddeebiin dubbadhaan tureen waan kana ethnic cleansing yookiin duguggaa sanyii wanni jedhamu ummata eenyummaa tokko qabu guutumatti lafarraa balleessuu jechuu miti akeeka ummata eenyummaa akkasii qabu balleessuu yookiin gariin fixuu yookiin immoo gochoota akka kanaa qa'ee keessatti ajjeesuu jimlaan siviilii ummata hidhatin fixuu qa'ee gubuu qabeenya saamuu fi qa'ee sanarraa uproot gochuu lafarraa buqqisuu geessuu jechuudha. Ethnic cleansingin nature akka kanaa qaba malee walumaa galatti ethnic cleansing jechuun Tigree guutuu lafarraa balleessuu Oromoo guutuu lafarraa balleessuu Gumuzii guutuu lafarraa balleessuu miti. Garuu immoo gochi kun deemee ummati Amaaraa amma
sababa eliitii Amaaraatiin ummata biyyattii guutumatti warra itti wal daangessu wajjin warra keessa jiraatu wajjinis akka diinummaatti sadarkaa diinummaatti dhufaa jira. Kuni dhumarratti ummata Amaaraa nyaata beekte sababa eliitota Amaaraa faayinaalii kan gaagaamatti deemu godaannisa biyya san keessatti tasuma ummata gidduutti mul'atee hin beekne sadarkaa ummati walii araaramurra hin geenyetti kan geessaa jiru eliitota Amaaraati faayinaalii ummata eenyummaa Amaaraa jedhamu kana balleessaa jechuudha. Sunini practically waan arguu jirru jechuun waggoottan ji'oota 8 darbeef 8 agaa TPLF deebiftee maqalee qabattu asi naannoon qiyama argaa turte naannoo Tigraay eega irratti ammoo naannoo qiyama dhibee arguu jirtu naannoo Afaariitii fi naannoo Amaaraa naannoo Afaar fa'aa ummata Afaar qophiin qaborsiise bulaa ufuma nagaan jiraatu Awaash Arbaa ejentiin tokko Abiy Ahmed achitti shuume ummata Afaar illee mangaga hee galchee jiru maal jedhan daafeen Arbaa warsees galaafatti jedhan waa'ee uun ingidaa balleessa yookaan waan Abrahaam balleesseen guyyoon saati nyaatamu dandafaqee jirra amma maal wanni ta'u jira Oromiyaa keessatti yookaan Itoophiyaa keessatti wanni ta'u jira constitutional violation wanni nuyen warra seera nu daawwachuu danda'a nu seera irratti ogummaa qabaachuu dhabuu dandeenya garuu akka nam siyaasa Itoophiyaa hubachuu danda'a tokkotti constitutional violation keessa meseerum Itoophiyaa yookaan heerum Itoophiyaa dhar tokko jaalatame jibbame fudhatamuu baate sirreeffamuu fuuldura karoora jiraate constitution Itoophiyaa har jirgubbaatti abbaan fedhe yakka fedhe hojjate ado mamurtiin dheessina domani murtii itti murteessine nama ijjeesu jechuun yakka ta'u walumaan hubachuu jirra akkasidhaan constitution Itoophiyaa agbeennu takkasuma warrooti yakka gurguddoo hojjetan jedhan Dramaaf taatulle even yakka gurguddoo dhiyootan nu qaban keessa nama caalu hundeessaa ijjeessi namni yakka guddoo hojjate duusaatii wal qabatee nama 200 dhumate namicha caalu ijjeessuun ni maal godhan ijjeessanii jirani yakka dhibiratti hojjetanii jirani hin hojjate dargaggeessi ganda keessa guudhan akka Maanuweel fa'a baasanii madraka wanni irratti ijjeessu namoota lakkoofsaan 5,000 caalanii Oromiyaa keessatti dhumate akka ragaaleen tokko agarsiisuuf jiranitti namoota 5,000 caalan manidhaati baasanii rashana turan ammardaa ginda barat keessatti hin qabatte waan dhageettan dargaggeessi daa'imuma akka Maanuweel mucaa xiqqaa ganna kuta jatamaar kuta jabarat gad baasanii ila keessa baasanii ila keessa fuudhan ijjeessan yakka sun hojjate Polisi Oromiyaa tama bobbaasuu jiran tamaqa Oromoo qabna nama afaan Oromoo dubbatu kan Oromoo fi hin jedhu ka polisi Oromiyaa dhani alaabaan irra barreeffam ilmi Oromoo ila keessa baasee achi rasaasaan ijjeessaa jechuudha sadarkaa gana gubba jirra asum deebisan ammoo mootummaa Oromiyaa nuun jedhan yookaan nu sammuun ta'e fayyaan qabdu yookaan qiyaamaa yageetti yookaan Itoophiyaa biyyitteedhaan baddee barbadaa'uuf jirtu wanni deemuu jira kan arguuf jira kan fakkaatti yakki namooma addunyaa Oromiyaa bakkoota adda addaa kutaala Oromiyaa cuuf keessatti ta'uu jira kan fakkaata uummati lixa Oromiyaa kan naannoo kiiramuu jiraatu yookaan naannoo Amaaraatti wal daangas guutuun qiyama kana kee jira yoo waan itti darriitiin qabaa saatiin ta'e waan deemteef toopikii taanu dabarra. Tole gasaatiin keenyas deemtee jirti waan ta'eef gara mata dureetti aanutti darbinaa dhimma kan immoo hordofnee fuulduraafis kan walitti deebinu ta'a. Egaa tibbanaa referendamiin tokko gaggeeffamee ture akka sila mata dureedhuma irratti seensa irratti ibsuudhaaf yaalle referendamiin gaggeeffame naannoo 11ffaa hundeessuu kan jedhu irratti kan fuulleffatu ture godinaalee naannoo kibbaa jala turan kanneen akka Kafaa, Shakkaa, Beenchi Shakkoo, Daawuroo Oomoo Gamalixaa akkasumas aanaa addaa Kontaa yookaan Kontaaliyyuu zoon jedhamuudhaan kan beekamu isaan kana walitti qabanii naannoo tokko gochuudhaaf referendamiin gaggeeffamee ture referendamii kanaanis immoo uummanni harka 96 ta'u kan filannoo sana irratti yookaan referendamii sana irratti hirmaate naannoo haaraa ta'ee naannoo kibbaa jalaa ba'ee kibba lixa Itoophiyaa naannoo jedhamu akka hundeeffatuuf sagalee isaa bifa kanaan kennee jira. Egaa kanarraa dhaabbachuudhaan murtoo kana hordofuudhaan naannoon 11ffaan Itoophiyaa keessatti uumamtee jirti jechuudha naannoon kibba lixa Itoophiyaa kanarraa haasuuf. Erga Abiy Ahmed aangootti dhufee waggoota 3 as Itoophiyaa keessatti paarkii Unitii Kooyishaafaa irraa kan hafe jijjiiramni qabatamaan lafarratti dhufe naannolee lama haaraa Itoophiyaa keessatti dabalamu isaaniiti. Kuni akka biyya federeeshiniidhaan bultuutti tarkaanfii guddaadha baay'ee tarkaanfii jajjabeeffamaa qabu. Gaaffiin kun immoo gaaffii uummataa baroota hedduudhaaf ammallee kibba keessatti naannoleen akka godina Walaayittaa gaaffii naannoo ta'uu gaafataa jiranii naannoo kana caalaayyuu gaaffii guddaa hiriira
lafa sochoosu bahee gaafii naannoo ta'uu kan gaafataa ture naannoo godina Walaayitaati naannoo ta'uu kan gaafataa jiru akka himamaa turetti yuunee wajjin haasawaa turre godinni Walaayitaa kun naannolee godinaalee biraatiin walitti dabalame akka naannoo ta'uu barbaadame warri kun immoo Walaayitaan uummata guddaadha uummata lafa guddaarra jirus kanaaf naannoo taanee buluu dandeenya kan jedhu wajjin atakaaroo uumameen stiil gaafiin uummata kanaa hin deebine haasa'uuti wanni referendumii South West Ethiopia yookiin kibba lixa Itoophiyaa kanarraa barannu tokko gaafiin uummataa uummanni kun harka 96 naannoo ta'uu filate. Uummanni kun immoo baroota dheeraadhaaf sababa gaafii ijoo naannoo ta'uu wajjin wal qabatee walitti bu'iinsa guddaatu naannoo san keessatti ture. Nama baay'eetu wabba'e by the way. Bara wayyaanee erga wayyaaneen deemteeyyuu waggoota 3 darba namoota nagaa akkasumas qaamota poolisii naannoo humnoota nageenyaa baay'eetu dhume referendumiin kuniyyuu juunii keessa yeroo filannoo gaggeeffamuuf ture yeroo lamaaf as butame sababa walitti bu'iinsa naannoo san keessa tureeni kuni akka saba yookiin uummata federeeshinii san keessatti eenyummaa gaafii eenyummaa hiree ofii murteeffachuu barbaadee deebii argatetti injifannoo guddaadha saboonni biraa naannoo san keessatti naannoo ta'uu barbaadan ammallee ni jiru gaafii gara fuulduraatti ni deebi'a inni abdan. Anini akka dhuunfaatti uummatni kibba Itoophiyaa keessa jiraatu naannoo tokkotti beersaboochi nazboochi yookaan South Nationality. Region jedhaniin kunini naannoo Itoophiyaa keessamma uummati baay'ee kee jira uummata afaan adda adda dubbatu eenyummaa adda adda himatu 56 jira warri kun ammoo uf danda'e akka dhaabatuuf tolchuun yoo dhugumaan qulqulluma qabaat is a positive move edee amane garuu shakki qaba this is my personal understanding akka siyaasatti hubadhetti shakki qaba Abiy Ahmed ajandaan jalqabanii tolchee naannoo 10 uumuu ittaansee gaafii lammeessoo naannoo 11 keessa uumuu maaliif kan tolchee jedhee yaadu sabab sadi si dhiyeessuu danda'a sababi jalqabaa pretending fakkeessu Abiy Ahmed federalizimii waan jedha balleesse unitary system bi imperial yookaan nugusaan bult ijaaruuf nam waan cuffixate labsati garte gosummaa sanyummaa maanii naannummaan ka'aaf to'ee namel kan guyyaa labsu naannoo dhibii bilisummaa yookaan walabummaa eegee fi naannoo ijaaree foonaan jette pretending fakkeessu asmas haayinati haayidhaniin kan akka sedhe labsii haa jechuudha. Kan reasoning jalqaba lammeessooni competitionii uumat naannoo adda adda jidduutti uumuuf kan tolchan competition akkam tolchuu barbaadanii siin jedhe competitionii tolchuu barbaadanii Oromiyaa keessatti maal tolchan waggoottan 3 dabre namu goota keessan gandatti hin galadhaa filosoofiidhaan tokko jalqaba Jaataneli goota Booranaa Taaddasee Birruu goota Salaalee Abbishee Garba goota Wallaggaa Ebelu goota Maanii Ajaddaam Saaddoo goota Arsiiti Oromiyaa gandaan qooda unity uummati kun yoo walitti dhuuf ideoloojii Abiy Ahmed itti amanam Itoophiyaatti hoggansu waan fashaleessuu danda'uu fi ajanda godhanii akkum naannoon gaafitan kaadireen dhiyeessuu dandeetti bor Oromiyaa tasdee sootti dhufa Oromiyaa hayyuu diiguuf karoori huwway kee jiraa dhaman jaarsatti niitiin nadheen afur fuudhe nadheen jechar kan guddoo namiin jaalatu afaan loqota akka gara kennaa nadheen jechuun dubartii fuutee eerumtu tokko nadheen jedhan arrabsoo miti akkasiin na hubadhaa dubartii aawwan eerumtu tokko namichatti aawwan afur fuudhe dubra afur fuudhe dubartii tun afranuu namichin jaalatirra wal dhabdi maal tolchee namichi kun no dubri lam fuudhee wal dhabde rakkiste naan afur godhe jaarsaan mari'ate maaliif ennaani yoo isiin lamaan callaan jiraatu mataa wal qabdi yoo afur gooti isiin cuftinu competition keesseentuu fi biizii taati afreeffadhi jedheen jaarsiin afreeffatee eegisuun naga argate maal tolchan Oromiyaa keessa challenging guddoon project Ethiopia jedhan tana Oromiyaa waan taate project gaazexeessaa warrasu yeroo dur deebiin labsatu Oromiyaan diigamuu dandeetti naannoo 5 diiguu dandeen kadhan sun dhugoomsuuf fakkeenyaaf Wallagga naannoo Oromiyaa keessa baasanii godin Wallagga kibba Oromiyaa gujiif Booran kibba Oromiyaa yookaan godin gujiif naannoo gujiif Boorana jiddu galees khalleefu cicciraanii diviizhinii Oromoo balleessuuf angor mal ittiin bulchuuf tolchan jedhe waan amanuuf
positively inu badha yoo gaafii uummata taate lammeessu ammoo qumaarii war shifta kana ani waan understand godheef akkasitti ilaala narra fuudha. Egaa shakkii kee kun shakkiitti qabannee itti haaceenu haalota turanii wal qabatees egaa keessumaa naannoo kibbaa kanaan wal qabatee gaaffiin ofiin of bulchuu bal'inaan ka'aa tureera. Jalqaba irratti uummata Sidaamaadha. Uummanni Sidaamaa baroota dheeraadhaaf kan inni faayit godhee wanna kana naannoo gaaffiin hireen ofiin of bulchuusaa akka dhugoomuuf naannoo mataasaa ta'e bahuudhaaf. Bulchiinsi Abiy Ahmed akka gara aangootti dhufeen karaa nagaa waan kana furuudhaaf hamma tokko yaalee ture sana booda garuu gara hukkaamsaatti kan inni deeme gaaffii kana deebisuudhaaf iyyuu fedhii hin qabu ture gaaffii naannoo ta'uu uummanni Walaayittaas uummanni Sidaamaas uummanni sabaaf sablammoonni biroon naannoo sana keessa jiran kan isaan dhiyeeffataa turan hukkaamsuu filatee ture haa ta'uuti hukkaamsee ittisuun akka hin danda'amne immoo sochiin jajjabduun uummatoonni kunniin taasisan mul'isaa dhufuudhaan wal qabatee garamitti kan inni deeme kilaasteraan qoqqoodu Sidaamaan durseetiif kan inni bahe qabsoon isaas immoo gaaffiin isaas kan yeroo dheeraa waan tureef of duuba deebisuun akka hin danda'amne waan hubatameef dursee ragga'eef haa ta'uuti naannoo dhumti sun iyyuu akka barbaadamutti hundaa'eeraa naannoo jabaa ta'ee bahuudhaaf danda'eeraa wanni jedhu inni gaaffii biraati haa ta'u naannoo jedhameera naannoo 10ffaa jedhameera isaan kan ammoo kilaastera godhanii akkaatuma isaaniitti walitti dhihaataniin iddoo afuritti walitti qabuudhaaf kan yaalame haa ta'uuti warri Walaayittaa faa hin simanne gaaffii yaada mootummaa kana warri kibba lixa Itoophiyaa jedhaman kun akkaatuma mootummaan bobbocee walitti fidee walitti qabee jiruun tole jedhanii fudhatanii naannoo ta'anii ba'anii jiru. Amma gaaffii Walaayittaa faa hin deebine egaa sana positive movie dhamoo of duuba waan biraa qabaa wanni jedhu adeemsa keessa kan ilaalamu ta'ee gaaffiin hawaasaa tureera. Kan warra kibba lixa Itoophiyaa ta'uudhaa baatus keessumaa durummaadhaan Sidaamaaf Walaayittaan faa gaaffii kana dhiyeessaa turaniiru kan Sidaamaa deebi'eera naannoon sun naannoo jabaa ta'ee bahuudhaa baatus jechuudha. Warra kana immoo mootummaan tolcheera naannoo tokko ta'aa jedhee lafa kaa'ee jira. Kan Walaayittaa faa ammas hin deebine itti fufiinsaan naannoleen biroon uumamuu akka danda'an illee wannoonni sitti argisiisan ni jiru jechuudha. Sodaan kiyyiin amantaa jechuudha. Kibbaa sun. Sodaan kiyyiin xiqqoo tokko mul'ata. Yaa hamma tokko anillee ija shakkiin ilaala maaliif yuhuni yaadattoo ta'e naannoo keessumaa koontaa special zooniidhaan keessa warri jiran ummati Oromoo gaaffii jajjabduu kaasaa turan liyyuu waradaa san keessa jechuudha. Ummanni kun godina Jimmaa aanaa Dedoo fi naannoo sana aanaa sana waldaan geessaa gaaffii eenyummaa gaaffii afaan ofiitiin barachuu deebi'anii Oromiyaa jalatti hammatamu gaaffii akkasii kakaasaa turan. OMN waggoota lamaan biyya keessa turetti waa'ee uummata sanaa sirriitti gabaasaa ture yuhun qaamaan deemtee koontaa special zoonii waradaa san keessatti dhattee gabaastee jirta. Gaaffiin uummata kanaa hin deebine warri kun ammallee gaaffii isaanii gaaffii eenyummaati gaaffii ofiin of bulchuu gaaffii afaanii fi aadaa isaanii ummata fakkaatu wajjin Oromiyaa keessa jalatti deebi'anii buluudha. Gaaffiin ummata sanaa hundoo deebiin ummanni kun deebi'ee naannoo South West Ethiopia region jedhamu kan irratti cafallaqamee bulaa jira jechuudha. Tokko wanna kan akka ija shakkiitti ilaallu yaadi guyyoo kaase sirriidha. Kabiraa ummati Sidaamaa amma naannoo argate kuni sadarkaa ummata Sidaamaa ibsutti amma gaaffii guddaa kaasaa jirantu jira beektaa. Gara fuulduraatti kan irraa haasofnu. Kabiraa immoo imma federeeshinii Itoophiyaa fi heera Itoophiyaa wajjin wal qabatee gaaffii guddoo ka'aa jira biyya keessatti. Fakkeenyaaf amma loluma kaaba Itoophiyaa wajjin wal qabatee naannoleen amma humnooti Amaaraa qabatanii jiran heera Itoophiyaa amma jiruun fakkeenyaaf West Tigray jedhanii kan claim godha warri Tigray naannoo Tigray jala jirudha. Raayyaan kan uummati Amaaraa amma Tigreen loltee keessaa buqqiftee baaftee humnoota Amaaraa naannoo Tigray jala jirudha. Garuu humnooti Amaaraa heera kana faallaa waan dhaabbataniif humna Abiy wajjiniin walii galanii humnoota Tigray faallaa heeraatiin cabsanii naannoo kana ka Tigray jala jiru karaa heera mootummaa Itoophiyaa amma jiruun Tigray jala jiru naannoo ofitti deebifachuu barbaadu. Karaa kanaan waan kana ija shakkiitiin akka laaltu si godha. Kabiraa immoo humnoonni Amaaraa naannoo isaanii kan hin ta'in Matakkal keessa seenanii uummata Gumuzii fi Oromoo fixaa Matakkal Nyaaristino qabiyyee lafa Amaaraati jedhanii dhaadachaa jiran. Wallaggallee dabalatee jechuudha. Humna kanaaf onnee ta'ee ka deeggaraa jiru mootummaa federaalaati. Kabiraa immoo akeekii Oromiyaa naannolee jaatti qooduu jiraa jedhan. Dhokata ka dhagaa jiru warra tiim lammaa keessaa bahee hojjete kadhagaa jiru jechuudha. Kanaaf ija shakkiitiin waan laalamu jechuudha. Thank you. Topic kan keessa baana ani yaad kan sirratti yaada tokko itti dabaluu fi sila waan Abrahaam kaase tokko wal qabatee Oromoon naannoo haaraa hundoofte jedhamtu kana keessatti hammatame hedduutu jira akkuma sila Abrahaam kaase keessumaa kontaa liyyuu waradaa waan jedhamtu kana wal qabatte
uummanni Oromoo waggaa 20 baranaadha jedhama. Waggaa 20 asiyyuu natti fakkaata 18 haa ta'u 20 specifically yaadachuudha baadhusi. Bulchaa aanaa Dedoo faatu gurgurate jedhani beektee uummata sana lafuma wajjiniin gurgurata. Naannoo wanni jiraat kana. OPDO tu gurgurate jedhani uummata sana lafuma wajjiniin. Daangaan Jimmaaf uummattoota kibbaa gara sanaan laga Gojab waan jedhamu tokkotu jira beektee. Gojab as ce'anii uummata Oromoo aanaa Dedoo jalatti bulaa ture. Akkuma jiruun fuudhanii uummatuma wajjiniin garasitti gurgurate OPDO'n. Lafti Oromiyaa bifa kanaan gurguramtee hedduu beek. Seena ollaa naannoo laaf dajanee tokko fayyadheessa laftaa dajanee. Wallisoo dhaaddu uummati naannoo wal qixxee jiraat haala kanaan uummata waliin gurguramee jira. Waggaa lamaan dur deemu. Harargee kan naannoo Sumaalee gurguramee jira. Shawaa Kaabaa Salaalee keessatti naannoo Amaaraa jala kan gale referendamii sobaati. Referendamii sobaa gaggeessaa hoogganoota OPDO hin bittaa uummata immoo mataayita karaa hoogganoota amantaa hoogganoota hawaasaa. Community leader jirame hawaasa keessa. Kibba Oromiyaa maaliif fakkeenya fudhate mooyyala. Uummanni kuni uummanni waggaa 20 baranaa gurgurame sun aanaa Dedoo godina Jimmaa fa'irraa cite waggaa 20 guutuu falmataati kan inni ba'e. Waggaa 20 guutuu gara Oromiyaatti deebina. Nuun fedhii keenya malee osoo nuti hin beekni kan nu gurgurattanii. Oromiyaatti nu deebisaa daa'imman keenya afaan isheetiin haa barattu. Mirgi hireen ofiin of bulchuu keenya nuufa mirkanaa'u nuufa kabajamu gaafiin keenya. Waggaa 20 guutuu falmataa ba'ee gaaffii isaa haga har'aatti qaamni gurra ergiseef hin jiru. Waggaa 20 guutuu bifa kanaan naannoo kibbaa jalatti kiiloomeetira meeqa deemee dhaqee hawaasaatti dhimma isaa fixatamee yaada. Amma kana waggaa 20 guutuu dararamaa ba'ee gaaffiin isaa osoo hin deebiin amma immoo Oromiyaatti hin deebitu ati tasumaan deebitu jedhamee naannoo kibba lixa Itoophiyaa jedhamee haaraa hundeeffamaa jirtu kanatti waluma qabatee akka inni deemu taasifamee jira. Gaaffiin uummata sanaa hin dhaga'amne mootummaan immoo naannoo ofiif barbaadu bifa walitti fiduu barbaadu bifa sanaan bixxilee achi kaa'eera. Areega naannoo akkamiidha kan inni uume wanna jedhu adeemsaan kan ilaalu. Shakkiin tunni dhiifama shakkiin tunni akkanuma illee kanaa qabatamtu wannan jedheefi nu paartii siyaasaa keessa hin jiru. Nu uummata Oromooti dubbanna. Dhugabeen hawbani dubbanna. Namni filosoofii garee murni ammaan tanan warqa qabiltsiginnaan kun itti deemu hubati waan warri tolchuu danda'a predict godhuuf beekumsa dangaafatu. Any layman qotee bulaan Oromoo, daldalaan Oromoo, barataan Oromoo, barsiisaan Oromoo, aawwan Oromoo waan warri tolchuuf jirti hin xaluu danda'an. Maal seeta prosperity gospelii fi mee tanum recommend tolcha prosperity gospelii fi kitaab Machiavelli wal bira qabaalala. Machiavelli maal jedha seeta if you want to be a government or a leader you have to be heroes like a lion and a tactical man like a fox. Ado si jeesanii ado miidhamtu yoo qawween oftelle beekaa lubbuun si jirtu hay dhaabadha akkumni qabdu agarsiisa. Lammeessoo taktika dadda yookaan maali shir han beekamu qabdaa jedhan. Bilxiginnaa keessa wasittim. Bilxiginnaan gaafii uummata dhiiftee maaliif waan dhibirra yeroo gubdii oolte taktika Machiavelli sun keessa tokko dhiyaatu. Fakkeenyaaf gaafii gurguddoo Oromoon gaafatu. Gaafii gurguddoo biitan keessa rakkoo taate keessa hara Oromoon uummata guddicha. Ignore godhuu hin dandeenyu. Waan miidiyaa Oromoo taaneef waan ijoollee Oromoo taaneef miti. Gaafiin guddoon Itoophiyaa ijaaruu dandeetu yoo deebite Itoophiyaa ijaaruu dandeetu yoo ammoo dhibtaati Itoophiyaa diiguu dandeetu gaafii Oromoo tajalqaba. Gaafii sun keessa tokko afaan Oromoo. Afaan Oromoo biltsiginnaan ganame lafa kaate afaan Oromoo afaan mootummaa federaala goone jirraa yoo jette kiraateeriyaa sun hin hanqatan garuu maal tolchite maal jedhan eksiin baa eks maxxaaffaati garte xaa waliin balleessu garte maan jedhan zaa tokko zaalle zaa waliin balleessu filosoofiidhaan sun taktikaaf itti fayyadamte afaan gaafiin sunu keessa hin jiru afaan Oromoo undermine tolchuuf fidda apply intaan sunu lamaffamoo political prisoners. Ite Iskindir Naggaa waggaa torbaniidhaa tura akkanaa miti. Ite deebifte lammi beenyaa afaan ganna gammaniidhaa turan. Ijoolleen abaawwatuun dargaggeessumaniidhaati ite ittiin fakkeessin cufa. Waggaa tokko lamaan duuba deebite galchite jechuun uummata impress godhuuf demagogue edhaan warri kunini uummata surprise tolchuuf ajanda wayii uuman malee naa qabadhaas reservation. Warri amma naannoo sanii kennan kun Kumari dhibii bakka biraatiin taphatan malee hiika biraan qabdu warri argattan ammoo gaafii uummatotaati. We'll have to say congratulations. Project kun uummati kun basically afaan hojii isaa afaan Amaaraata. Most probably akka hubannutti uummati Oromoo achi keessa jirullee hiree afaan Oromootiin barachuu hin qabaate abdii jedhu hin jiru jechuudha. Asumaan dukkanaa'ee jira. Kabira ammoo naannoon suni boongaa magaalli guddoon boongaa yookiin beenchi taati jennee yaadna.
ajandaa kana kanumaan dogolamne maal seeta asirratti bulchiinsi Abiy Ahmed kan inni gaaffii saboonni mataa keenyaan keessumaa saboonni gurguddoon kanneen akka Walaayittaa fa'aa mataatti naannoo taanaa jedhanii gaaffii isaan gaafatan simachuu kan inni hin barbaanneef tokko kilaasteraan gaafa walitti hiitu afaan waloon keessan afaan Amaaraa dhawaatteef afaan Amaaraa fayyadamtu jedha. Amma naannoon kibba lixa Itoophiyaa jedhamte kun afaan Amaaraa fayyadamuudhaaf deemti jechuudha. Saboonni garuu yoo of danda'anii naannoo argatan afaan ofiitiin fayyadamna gaaffiin jedhu itti aanee dhufuu waan hin oolle waan ta'eef. Kanaaf kan isaan bifa kanaan bibixxilaa jiran walitti qabanii afaan Amaaraa immoo hojiirra oolchitu jedhanii itti kennachuu waan ashaame. Ayyee jaalawwanti gambitaa ye'uun ingidaa akkasumas gambirgaatiin Abiraam Birruu anammoo wadhakkataa guyyoo waarobba jirmaati kadaawwachuu jirtan sagantaa keenya guyyaa torban teroo 3-4 sanii dhiyaatu odeessaaleen keenya amma lakkuma itti fufee jira tooppik ittaanu dabar yookaan ajanda ittaan harka qabnu waraan kaab Itoophiyaatti bobba'an waraan kaab Itoophiyaatiin dubbiin jabaatee itti fuftee jirti gareen TPLF Abgeetaachoo Raddaa waraanii biltsiginnaa haleella lafootiif qilleensirraa nu rabbane nu dha'uu jira jedhee if godhe jira taatullee harkiin kenninu jabeessine dhoorraa Tigraay itti fufti jedhe jira kan qofaa miti dhimma waraan Tigraayitiin walitti qabatee dhaabbileen mootummoota gamtoomanii kanneen akka United Nation fa'aa Itoophiyaa irratti waan gargara hoomii kaasuu jiru Ameerikaan Itoophiyaa wal dhabdee jirti gamtaan dhaabbata Awurooppaalleen akkanuma kan Itoophiyaa hoommachuu jira waraan kaab Itoophiyaatiin haalli jira maal fakkaata mee Abiraam sirra jalqaba. Waraanni kun har'a guyyaa lammeessoo jedhanii waraanni haleellaa waraana lafoo waraana taankii waraana droonii fi jettii xiyyaara dabalatee deemaa jirudha. Guyyaa lammeessoo irratti argama mootummaan Itoophiyaa waraana kana karaa mootummaa naannoo Amaaraa himaa ture akka waraana keessa deebiin qabne gaggeessinaa jedhee ture. Hoogganaan kominikeeshinii mootummaa naannoo Amaaraadha Gizaachoo Mul'anaa namni jedhamu sana hordofee waraanni isaan irratti banamu jalqaba kan dubbate mootummaa Itoophiyaa osoo hin taane mootummaa TPLF keessa dubbii himaa garee komaand poostii TPLF kataan Geetaachoo Raddaati. Geetaachoon Tiwiitarii irratti akkasumas karaa miidiyaa isaanii dhiyoo kana akka himetti mootummaan Abiy Ahmed haleellaa humnoota keenya naannoo Amaaraa keessa jiran irratti baneeti jira. Humna kana qolachuudhaaf qophiitti akka jiran dubbatee jira. Kanneen keessaa Ugalxeenaa, Urgeessaa, Haroo dabalatee addoota waraanaa hunduma irratti humnoota hiriirsee Abiyyi humna danda'u hundaan humna lafoo, jeetti, taankii, droonii fi xayyaara waan qabu hundaan itti bobba'ee akka jiru obbo Geetaachoon dubbatee jira. Kanarratti humnooti keessumaa dhiyoo kana gaafiif deebii televezyiinii isaati wajjin godhan wajjin wal qabatee Jeneraal Biraanuu Juulaa humnooti tokko iccitii waraanaa baasan jechuudhaan komatanii jiranii kanneen keessaa kan nu shakkuu dandeenyu warra humnoota Amaaraatti dursanii waraana banuuf jirra jedhanii waan dubbataniif sana bifa sanii shakkii qabu kaasuu barbaade. Ayyayoon itti dar. Egaa guyyaa lama jette malee Abrahaam xiqqoo bubbuleera natti fakkaata kamisarraati kan eegale wanni kuni kamisa jechuun gara guyyaa 4-5ti. Keessuma haleellaan xiyyaaraa naannoowwan Urgeessaa Wagelxeenaa jedhamanitti bifa haaraadhaan kan eegale haleellaan xiyyaaraa fi diroonii jechuudha. Torbanii fi deemaa waraanni kun haala hammaataa ta'een kan inni itti deemaa jiru humni lafoos sadarkaa olaanaadhaan egaa yeroo darbe Oromiyaa keessa qofa nama 70 waraana kanaaf hiriirsuudhaaf filataa turuu irra deddeebiidhaan gabaasaa turre irraa dargaggoo 70 taatu Oromiyaa keessa godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessaa funaanuudhaan waraana kanaaf hiriirsaa turuu ni yaadanna jayyuu hin guunne natti fakkaata ji'a lamadha yoo baay'ate amma humna kanadha kan dhaqee garasitti bifa kanaan daaraa ta'aa jiru jechuudha. Sadarkaa olaanaa dhumaatii hamaatu raawwatamaa jiraadha kan jedhan miidiyaaleen kan isaanii gabaasuu irratti argamanii waraana kana keessatti kan duraadhaan alatti drooniiwwan chaayinaallee itti dhimma bahamaa jiraachuu ragaaleen mul'isan ni jiru. Kan Tarkii duraaniyyuu ragaaleen agarsiistuu ta'an hedduun mul'ataa turaniiru. Kan Iraan illee Muhajir 6 drooniin jedhamtu hojiirra oolaa jiraachuutti dhimma bahamaa jiraachuu kanaan dura gareen qorattoota Beelinkat jedhamtu qorattee bira geessee turte ammas drooniiwwan kunniin kan Chaayinaa kan Tarkii akkasumas kan Iraan illee hojiirra oolaa jiraachuu isaanii odeeffannoon arganne kan mul'isu dhumaatii hamaadha wanni ta'aa jiru wal qabate. Waraanni Itoophiyaa waraanii gosa adda addaa qaba. Waraan lafaaf lolamu jira. Waraan
ideology flow la mujira waran identity flow la mujira waran Ethiopia khun is complicated identity of khesa qaba life of khesa qaba warana is a matter of life civil yo tay civil sena jecho warani Eritrea Ethiopia jidduutti loltooti agas gaayiti nyaatama turtu wagga diddamaaf warani guddaan sunini waran lafaaf laf baaduu medal laf midhaan hin biqilchin haloon keessa marrin dheen laf goggoddu dhiigi namaa akka tokko fedhanii dargaggoota gas geetitti dhumatee jechuudha. Waraanni Tigraay kunini ajandaalee yaadallee maaniillee kaayolleen sun caalaa jechuudha. Abiyyi Ahmad waraana akkuma jalqabeen guyyaa 15 keessa qiyaama buumnee nagaa deebina nu eegaanu jedhee amma waraanni kun waggaa guutuuf bultii 22 qof qabnaa jechuudha. Sadaas afur barkum 2020 jalqabee ardhammoon kololees 12 barkum 2021ti guyyaa 22 yookaan 73 qof qabna. Waraanni jabaateetti fufee jechuudha. Addunyaan waraanni kun beellam qabaneef hanqattee sa'aatii 72 torban tokko guyyaa 15 sa'aatii kennaa danda'uuf jibbaanne gamtaan Awurooppaa waraanni kun dhaabachuu baannaan bultii dhiyoo keessatti qoqobbii jajjabduu gad lakkisaa jettee jirti waraanni jabaateetti deemuu jira. Lammeessoo Afrikaa Union mata duree waan kan naga buusuuf araar buusuuf sochii jajjabdu tolchuuf waada fudhatte tolchitullee Afrika UN jaarolee achuma Afrika keecifsun guddoo nami gargaree yulaalin jiru gatiillee guddoo waan hin qabneef jedhallee waan amu sadeessoo Ameerikaan qoqobbii keette kadhatte ta Ameerikaaleen xiqqoo jibbisiisuu jirtam concern Ameerikaa tallee yookaan na yaachisee dadhabne nulleeni Ameerikaalee naganatti dhaabata afreessoon gamtaan dhaabbati mootummoota gamtoomanii United Nation cinii namee jira jechuudha. Dhaabbati mootummoota gamtoomanii dhumirratti Itoophiyaan steepisiin dhuftira. Jalqaba irratti Ameerikaa wal dhaabde. Lamaffaa EU wal dhaabde filannoo ilaalche. Sadeessoo gamta Afrikaa undermine goote Gadiyoo Ximooxoos gad ba'ee gamta Afrikaa irra wadubbate. Afreessoo dhumirratti maal godhan hojjettoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii gussite Itoophiyaaf dhaabannaa jettee waaciftee jechuudha. Dhaabbati mootummoota gamtoomanii karaa ofiitiin deemuu jira. Warri kun afran the giant four ka'innuun EU, African UN, United States of America and the United Nations Itoophiyaa irratti xiyyeeffatanii hojjechuu jiran. Itoophiyaa waraanaaf nan bobbaafti warri kun ammoo dippiloomaasiin yookaan addunyaa irratti Itoophiyaa haleeluuf hojii jabduu jira. Kanaan wal qabatee Uhuru Keenyaataa dubbisan jedhanii Abrahaam Dabra. Ka President Uhuru itti deebinaa humnoota TPLF lola kanaaf humna guddaa qopheessanii akka jiranii dhageenya jirra. Namooti siyaasaa beekan tokko akka jedhanitti waraana kana ka eegalee waraanni ka amma eegalamaa jiru fedhii TPLFin wanna jedhantu jira tokko odeeffannoo lafarra jiruun humnoonni TPLF adda waraana baay'eetti humna hiriirsanii loluuf qophaa'u akka turan strike akka jalqaban himamaa jira kalammeessoo waan kana dhugaa godhu magaalaan Dasee tasuma waraanni TPLFin naqabin guyyaa kaleessa guyyaa lama dura ugura sa'aatii keessa jirti humnoota Tigraay bakka sana naqabne ka sadaffaa immoo droonii fi jetti fayyadamaa jira humni Abiy humna lafoo kana dhiibuu waan hin dandeenyeef dafanii contain gochuudhaaf yeroo hin qophaa'initti waraana eegalee waan jedhamu jira maaliif mootummaa yeroo kanatti biizii ta'ee jira. Of course birraa kana ololuudhaaf akka qophiitti jiran beekamaadha garuu muudamoota garaagaraa leenjii garaagaraa sochii mootummaa haaraa ijaaruu kana seremonii jila garaagaraa keessa jira waan ta'eef waraana kanaaf hin qophoofne kan jedhu jira karaa biraa immoo jalqabumaa qophii waraanaa akka ture garuu immoo yeroo kanatti waraana labsuudhaaf akka hin qophaa'inin humnoota Tigraay dursanii waraana kanatti akka seenan waraana kana immoo konteen gochuudhaaf humna lafoo qofa osoo hin taane humna qilleensaa fayyadamuu akka jalqabee dubbataa jiranii sana hordofee hoogganaan TPLF Geetaachoo Raddaa humnooti Abiy Ahmad maqalee miti lafa Tigraay keessa takka dhaabatanii dhaadataa jiran. Ayyee tana aduu yoonitti dabarree waan tokko kaayee dubbadha. Geetaachoo Raddaa yeroo baay'ee innillee tiwutaraayyuu barreesse. Tiwutar barreesse kana yeroo baay'ee akkan goonaallee warraaleen hin baay'atti. Taatullee ammaan tan dhiibbaan mootummaan federaalaa jidduu warraa tolchuu jiru warri machuu jiru Geetaachoo Raddaa faa gubbarrallee jalallee nu loluu jiran jedhee wanni tokko practically hubachuu jirru Geetaachoo Raddaa faaleen eeginaannoo Amaaraa seentee Affaarfaa qiyama buusu jalqabdee gar Finfinnee gulufuu hin dandeenye. Kanaafuu maal jedhan waan caaf wal loluu jiran bakka sunti waan caa yookaan xiloo maalaa fi maal jedhan maqaan calalliif wal dhuu jiran. Salphaan ta'u humnoonni kunniin qaamni injifatu akka hin jirre kanaan dura qaamoleen garaagaraa ibsaati kan isaan turanii waraana salphaatti xumura argatu miti akka
bulchiinsi Abiy Ahmed yeroo jalqaba gara waraana kanaatti seene torban lama keessatti dhabamsiifna handamassisaalleen jedheeti kan inni dhaadatee ture. Haa ta'uti waggaa guutuuf guyyaa 22 tafeedha akka guyyoon silaa nuuf lakkaa'eeti. Guyyaa 20 gadi beek. Guyyaa 20 gadi afte kanattiyyuu waraanichi bifa haaraadhaan eegalame si jechisiisa haalli tibbana ilaal. Akka jedhame dirooniif xiyyaarri hojiirra oolaa jira garuu humna guddaa humna kuma meeqaan lakkaa'amudha kan hiriirsee jiru lafoodhaan illee waraanni Abiy Ahmed immoo odeeffannoo gama kootiin jiruun jechuudha. Humni kun dhumaatii guddaa keessummeessaa akka jiru jiraattonni toora sanarra jiran illee wanni isaanii OMN dhaaf ibsaa jiran ni jira. Guyyaadhaa gara guyyaatti reeffa namaa gadi guuruun madoo gadi guuruun waan qabatamaadhaan mul'ataa jirudha jechuudhaan. Uruu dabrachuu kaasan ni jira. Gama huruutti haceenu. Gabaabsee ibsuudhaaf waraanichi it will be bloody war. Waraana hadhaawa lubbuu waraana it will be adontan already bloody amma you want ajirudha. By the way highway Maqalee fi Finfinnee wal qunnamsiisurra Daseerraa Walloorraa Waldiyaa keessa warri naannoo sana quba qabnu reeffaa fi madoon naannoo duraanii ambulaansii fi waan socho'a amma autobusii fi konkolaataa guddaa kana reeffaa fi madoo fe'aa akka jiran dhagaa jirra. Egaa kan humni deeme akka deebi'an ijoolluma keenya Oromiyaaf kibbarraati kan dargaggoota xixiqqoo umurii xiqqoo sana nu agarsiisi jiitu ijoollee umuriin hin geenye ka waraanaaf hin dhaqqabin rabbi sitti warra 70 dheengadduma select ta'an keessaati amma irra jireessan humna haaraadha dargaggoota argaa turre ijoollee ko yeroo isaan mooraaleen seenan mataa addatanii maal jedhan yeroo isaan miidiyaalee akka OBN faarratti ba'anii haasa'aa turan argaa turre. Ijoolleen kun amma umuriin isaanii way waraanaaf geesse amma gaafi kanatti ta'aa jiru guyyootuuf. Ijoolleen umurii wanni waraana geetti hin jirtu waraani Itoophiyaa akkuma beekamutti waan kana ijoollee san cufa gorsin. Ijoollee san cufa gorsin warra rabbi galchee rabbi san galcheen warra immoo achumaan haftan riip wanni Oromootu beekta riip nafsi maarumaa. Malleen biqiltiin argita. Maal biqilchita reednu iyyuu rabbi jira kun cufti ilmaan Oromoo kachi dhattan we are very sorry haali jiru Itoophiyaa keessatti kan fakkaata Itoophiyaa keessa waraana jajjabaan gana deemuuf jira. Am waraan Itoophiyaa kana wal qabatee dhaabbat mootummoota gamtoomaniit irra khootee katayaa Antonio Guterres pirezidaantii Keeniyaa Uhuru Kenyaataatti wal arganii mari'atanii jiranii dhiyootan akkuma beektanitti Uhuru Kenyaataan bulchoota Afrikaa waliin Itoophiyaa ture jil Abiy Ahmed irratti argame ture gaafas ammoo khaadireen biltsiginnaa warri Abiy Ahmed jaalatu Uhuru Kenyaataan Itoophiyaan biyya Afrikaa keessa tokkoffaati jedhanu faarsee jedhanii nu ammoo yeroo baay'ee gubanne politika keessatti wal fakkeessuun aadumaa jenne jirra Uhuru Kenyaataa waan dubbatii yaa'uun irbuusi. Tole Uhuruun egaa akkuma tiyyuu kaaste yeroo darbe sirna muudamaa mootii Abiy Ahmed irratti argamuudhaan dhaamsa jabaa dabarsee fiiti kan inni ture yoo nagaa taatan yoo nagaa buusuu dandeessan yoo qaama hundumaa fi bulchaa ta'uu dandeesse si cina dhaabbanna kanaan achi si cina hin jirru ergaa jedhu waan fakkaatu wayii dabarsee fi ture. Egaa bulchaa mootummaan Keeniyaa bulchiinsi Uhuru Kenyataa yeroo garagaraatti garaagarummaan jiru kun akka karaa nagaatiin furamuuf yaada garaagaraa dhiheessaa tureera yeroo garaagaraatti haa ta'uti simachuudhaaf fedhii hin godhanne araara buusuudhaaf taa'ee mari'achuudhaaf fedhii hin godhanne bulchiinsi Abiy Ahmed yeroo darbes muudama isaa irratti waamamee dhaqee ammam kaadireen gara ofii barbaadanitti amicciiran malee wanni kun namni kun kan ergaan inni dabarsee fi darbe taa'aati mari'adhaa mariidhaan nagaa buusaa yoo nagaa argattanis waliin jirraa jechuudhaan kan inni itti deeme bulchiinsi Abiy Ahmed sanas simachuu didee waraana itti fufuudhaaf akkasumas qaamolee waraana kana keessatti qooda fudhataa jiran ejjennoo isaaniitiin itti fufuudhaan wal qabatee ammoo egaa Keeniyaanis qaama mootummoota gamtoomanii taatee egaa yeroo darbes dhimma mana maree Keeniyaan pirezidantii non permanent miseensa mana non permanent sanaafi tokko Ollaa Itoophiyaati lammeessoo immoo pirezidantiidha ka yeroo UN Security Council ka presiding sanaafi ka xiyyeeffannaan kennamee fi United Nations Security Council yeroo waa'ee ajandaa Itoophiyaa irratti mari'atu yeroo lama sadi bulchiinsi Keeniyaadha warri Keeniyaa bakka bu'anii achi jiran gara United States dhaabbatanii haasawaa sagalee kennaa turanii kana har'a maal hubatta warri Keeniyaadha waraana Itoophiyaa amma jiru kanarraa fedhii akka hin qabne Itoophiyaa keessatti nagaan bu'ee michummaan gaariin akka jiraatu ka irraa dubbatu turan irra deddeebini ergamaan addaa United States ka baha Afrikaa yeroo jalqabaatiif gara Afrikaa bahaa dhufes Uhuru Kenyataa wal argee ture ergaawwan garaagaraa qoodee fi akka ture somehow Uhuruun garuu ergaawwan sanneen
irratti Abiy wajjin mari'achuu irratti fedhii akkan agarsiifnee dhagaa turre jechuudha. Keessumatti wanni nuyi kaane kun dhugaan ta'a dhugaan galgalaan galtiin baanaan taana imma China siyaasa keessatti imma China pirezidaantiin biyyi tokko dhufee olla kan keetti bagna gaan geette bagna gaan jilatte bagna gaan fuute bagna gaan eerumtu waan jedheef guddoo imma China politika keessatti siyaasa jechuuni waan wayi tokko dubbisu keessatti argadhe cheating dhiirsi diitii irratti yookaan niitiin dhiirsi irratti wal shawwaduun kun siyaasarra jalqabeedhaan am siyaasaan jireenya uumamaatiin walti duuddee namni wal soba oola keessumatti cheatingiin kun Afrikaa keessa baay'inaan mul'atti pirezidaantichi kalee dhufee bagna gaan dhufte bag jilatte baga filamtisiin jedhu boriyyaati ammoo biyyoota Afrikaa biribir deeme waan kan keerratti akkanaan mari'achuu jira Uhuru Kenyatta asirra maal jedhu Uhuru Kenyatta Antonio Guterres waadanni gal keessa Ab Antonio Guterres nu akka Keeniyaatti gargaarsa keessan illee feena waa United Nation globally taman cuf ujurrool cuf qophii jedhu wanni United Nation taman tammoo waaqa beeka topic saatiin yaayu deemti saatiin ya deemte gara IOMF dabar IOM dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti ejensiin baqattoota addunyaa IOM International Organization for Migration kan jedhamu Ethiopia keessa damee qabaachuun ni beekama damee kana immoo kan hooggantu namni maqaan ishee Maureen Achegi jedhamtu dhimma waraana kaabaa kana wal qabatee wanni isheen dubbatte ni jira warra mootummaa kana wajjin hariiroo jabaa qabdinatti fakkaata qaamota warra TPLF kana hadheessite balaaleffattee interview tokko dhoksaadhaan gootee turte interview isheen goote kun immoo miliqee bahuudhaan wal qabatee dhaabbanni mootummoota gamtoomanii interview hayyaman arganne egaa amma yeroo hojjetaa taate jirtutti yookaan dhaabbata tokko keessatti hoogganaas taate yeroo jirtutti yeroo agreement gochuu dandeessu yeroo itti hayyama gaafattus ni jiraata namni kuni hayyama dhaabbata mootummoota gamtoomanii malee dhimma lola Tigraay fi mootummaa Itoophiyaa kana gidduu seentee dhimma kanarratti interview qaama biraa waliin gochuu isheetiin interviewin dhoksaadhaan taasifame sun immoo gadi ba'uu isaatiin wal qabatee hojiirra suspend godhee jira hojiirra akka isheen dhaabbattu taasisee jira kana dhagaa wanni hangama kootiin qabta. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti hojjettooti torba Itoophiyaan gussite jirti dhaabbati mootummoota gamtoomanii jabeessa sun morma jiru niitii tamma gussite yaadda biraam tan dafi gabaabsedha. Dubartittiin walaba taate United Nation qaama walabaa addunyaa gubbaatti biyya kamiyyuu gartummaan hin tajaajilu dhaabbata kamiyyuu gartummaan hin tajaajilu dhaabbati kun dhaabbata IOM jechuun dhaabbata refugee yookiin baqattoota addunyaati UN agency ta'ee jechuudha isheen Jeff Pierce nama jedhamu waa'ee Itoophiyaa keessumaa irra caalaa artikiloota mootummaa Itoophiyaa deeggaran barreessuudhaan nama beekamu isaaf interview kennite interview san keessatti humnoota Tigraay shorkeessitoota tarkaanfii mootummaa Itoophiyaa fudhataa jiru tarkaanfii sirriiti warri kun gadhee fi gara jabeeyyiidha jettee warra kana ibsite kabiraa immoo baqattooti Tigraay dhalattoota Tigraay ta'in warri Saawudii baqatanii jiranii oodiyoon ishii kun liikti ta'ee bahee jira karaa Twiiteraa fi karaa YouTubii deemaa jira warri Tigraay dhalattoota isaanii Saawudiitti baqataa jiran gara Ruwaandaatti as deebisuu fi Ruwaandaatti riphee loltoota leenjisuu barbaade immoo jettee sadarkaa isaaniitti faa dubbataa turte kun disipiliinii yookiin naamusa United Nation keessaa kabaheedha disipiliinii IOM keessaa kabaheedha yaadi kun yaada United Nation akkanumallee agency United Nation jalatti bulu IOM bakka bu'u jechuudhaan administration leave yookiin maal jedhanii xalayaa yeroodhaaf hojiirra dhaabu kennaniif jechuudha. Malaan amma systematically maswaggad yookaan malaani angorra qilee kaa'u sun fakkaatti yeroo baay'ee United Nation callatu ta'in dhaabbata mootummoota gamtoomanii qofatu ta'in dhaabbati kamuu miidiyaan nu keessa hojjan hulleen miidiyaaleen hundu gaazexeessota fiitiif seera qaba seerri sun amma agreementii jalqabaatu waliigalteen kee jira jechuudha. Agreementii sun gubbaatti namalee gaafif deebi'uu nam bira waliin goyin seer jiru jira seer sun cabsite naan gufamta kana wal qabate ammoo dubbi himtuun muummichi ministeera Abiy Ahmad mormite jirti niitiin tun ammoo asirra maal dubbaseeta mootummaan Itoophiyaa yookaan gareen Abiy Ahmad deeggartu Itoophiyaa keessatti namni waan Abiy Ahmad positive dubbatin jira addunyaa gubbaatti miidiyaaleen addunyaa maaniin kanaafu nam diqqa tokkollee warrumsaan xiinxalaan ebelu gareen TPLF shoror keessa jedha ebelu shaneen akkan jedhanii maxxansanii hedduu agarre ture amma intina aanna gomees fadhiyootan namni harka dhaananiif. Egaa jaartiin kun ifaan ifatti kallattii tokko qabattee warra kaan qaama tokkoon ifatti balaaleffattee hadheeffattee bifa kanaan interview kennu ishee amma egaa qaama walabaati qaama dhimma baqattoota
irratti kan inni hojjetu dhimma siyaasaa keessa wanni sagalchuu hin jiru dhimma baqattootaadhuma sana irratti namoota buqqa'an deebisanii dhaabuuf maal irratti osoo hojjete hagas mara wanti kana keessa ishee buusu hin jiru ture garuu qaama kallattii tokko qabattee deemuu isheetii wal qabateeti yoo inni kan inni kana godhe egaa dhuma irratti dhimma UK itti haaceenu UK'n lammiileen ishee imala Itoophiyaa kutaalee garaagaraa keessatti taasisan irraa akka of daangessanii fi labsiin isheen yookaan dhorkiin isheen dabarsite ni jira akkasumas balaan shororkeessummaa illee Itoophiyaatti mudachuu akka danda'u wanti isheen eerte ni jira kanarratti waa gabaabaa jennee haa xumurru Abrahaam. UK qofa osoo hin taane biyyooti miseensota Commonwealth jechuun warri Commonwealth jechuun warra durii kolonii Ingilizii turanii lammiileen isaanii Itoophiyaa keessatti bakkeewwan garaagaraa akka hin deemne advisory bakkeewwan diimaa kanatti ni malina jedhanii ajaja dabarsanii travel advisory yookiin travel alert jedhama. Bakkeewwan kunneen isuma kaartaa irratti argitanii Tigraay, Oromiyaa, Kaaba Gondar, Waagimraa, Kibba Walloo, Kaabaa fi Kibba Gondar, Oromiyaa, Affaar, Gaambeellaa bakkeewwan kanneen keessaa immoo bakkeewwan red line kanneen itti namalin jedhanii bakkeewwan Itoophiyaa waldaan geessan biyyoota Itoophiyaa waldaan geessan keessaa immoo naannoo Sumaalee fi Sudaan kibbaarraa kiiloomeetira 10 naannoo daangaatti siqinaa kan jedhudha. Ergasii immoo ibsaa har'a baasaniin yaadi kun deebi'anii ofirra micciirsanii jiran jechuu yaada kan. Ayya yaadi kun akkuma agartanitti naannoo gangeetu dhaabbati tokko dhaabbatuuf danda'e UK jechuun ammoo waan akkana waan barreessarra guddoo warri feegatu warri warri British jedhan kun yeroo baay'ee conservative warredhaniin warri waan jedhe eegate dubbatu warri waan jedhe midhaasee guddoo keessa hin seen garuu barreeffama barreesse sa'aatii muraasa keessatti deebisanii wanni reefu barreessin kaan ammaaf tursine jirraa jedhanii mootummaan Itoophiyaaleen aggressive wanta fakkaata hojjettoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii eegi biyya gus warra kan dhaa'uu hin dandeenye hin shakkinu kanaaf jechuu danda'an jedha akkasii fudhadha yoo nirbuus hin cubna. Guyyaa kaleessa kana qofa miti uggura imalaa qofa osoo hin taane balaan shororkeessummaa Itoophiyaa keessatti mudachuu danda'a jechuudhaan wanni isaanii akeekkachiisan ni jira. Kanaafis lammiileen isaanii iddoo namoonni walitti qabaman baay'inaa walitti qabamanitti akka hin argamne illee daangessanii jiru. Egaa daangeffama akkasii yookaan akeekkachiisni akkasii akkanumaan lafaa ka'ee miti kan labsamu beekte keessumaa shororkeessummaa jechuun dhimma baay'ee sireesiidha ishuu baay'ee jabaadha ragaa tokko malee bu'uura tokko malee miti kan itti akeekkachiisaa akkasii dabarsitu sababni isaas biyya ati wanna akkasiitti mudachuu danda'a jettee akeekkachiisaa irratti labsitu sunillee hariiroo ati akka biyyaatti waliin qabdullee miidhamuu waan danda'uufi jechuudha. Egaa lammiileen UK akka namoonni walitti qabamaa bakka guddaa qabanitti akka argamneef ittisanii jiran haa ta'uti lammiilee UK qofa miti gochoonni kunniin yoo kan raawwataman ta'eef hawaasni keenya illee irraa of eeguun waan barbaachisaadha jenneeti kan yaannu egaa ganumarra buusnee ganuma akka waligalaatti warri kun warri British kun yeroo baay'ee waan soda qabu sodaa warra British qofa immoo miti baay'ee isoo hin tuqin kan hin darbine aktiivistoonni tokko kan akka Martin Pluto faasi waan kanarratti akeekkachiisisaan dabarsaa turan ni jira. Al-Shabaab Itoophiyaa seenanii jiru wanni jedhus dursanii wanni isaan barreessaa turan ni jira. Tareegaa wanni bu'uuraa wanni isaan sadarkaa odeeffannootti qaban wanni amansiisan jiraachuu waan danda'uuf odeeffannoon kun kan darbe natti fakkaata. Hundaafuu manno fiction. Bara mootummaa wayyaanee fudhannee Itoophiyaa keessatti terrorizimii attack yookaan aleellaan terrorizimii kun baay'inaan hin jiru. Maaliif ennaan security apparatus warra sunini nama nagaa uummata qulqulluu hajjeessanii kaydhan malee Itoophiyaa keessa terrorist yookaan warri shororkeessadhaan kun seenee nam dha'uu rakkoo jajjabdu. Warri am diima godhee lammi ofirra dha'uu kun cufti bakrakkooti uummata kee rabbi gargaar jenna odeessaaleen keen ka guyyaardhaa hayya'uun ingidaa Abrahaam Birruuti fan guyyoo waarii abba jirmaa isanii dhiyeessin kan fakkaatudha waan nu daawwattaniif galata qabdane torbaanti yookaan guyyaa taanuuf sagantaa wal fakkaata qabannaa dhumnuut qophii keen kan irdeebiin caqasuuf Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irra Feesbuukii, Yuutuubii akkasumas Televiziyoonii yaa saatirra nu daawwachuu dandeettu yaa fixannee ulfaadhaa.